Qonnaan bultoonni oomisha jimaa keenyaarraatii fayyadamaa hin jirru jaani. Jimaan oomishaalee qonnaa ala ergiidhaan sharafa guddaa biyyattii argamsiisu keessaa isa tokko akka tahe beekamaadha. Bal'ina oduu kanaa Odii Musaatu qindeesse. Jimaan oomisha Itoophiyaan akka biyyaatitti qabduu fi gama gabaa biyyoota hambatti ergachuudhaan sharafa alaa guddaa irraa argachaa jirtu keessaa oomisha gabaa alargii keessaa dura irratti kan argamudha. Haa ta'u malee garuu labsii to'annoo sirna gabaatiif qulqullina oomishaalee qonna Oromiyaa lakkoofsa 234 muraa 2021 hojiirra oolchuudhaaf jecha dambiin to'annoo sirna gabaatiif qulqullina oomisha jimaa naannoo Oromiyaa lakkoofsi 224 muraan 2013 waggoota dura ba'ee turuun isaa kan yaadatamu yoo ta'es ammoo dambiin san hojiirra oolchuudhaaf jecha qajeelfamoonni lama qajeelfama sirna to'annoo gabaatii fi qulqullina oomisha jimaa naannoo Oromiyaa murteessuuf ba'e kan jiru qajeelfamni lakkoofsi 10 muraan 2015 fi qajeelfamni hojii qindoomina keellaa naannoo Oromiyaa murteessuuf ba'e kan jiru qajeelfama lakkoofsa 12 muraan 2015 biiroo daldala Oromiyaatiin ba'e turuun ni yaadatama. Qajeelfama kana hojiirra oolchuudhaaf jecha bu'uuruma qajeelfamichaatiin godina Harargee lamaan keessatti kellaan taaksii oomisha jimaa itti sassaaban dhaabbateeti jira. Qajeelfama hojii qindoomina kellaa kutaa 4 keeyyata 8 keeyyata xiqqaa 1 jalatti taaksiin sassaabamu kun jimaa kiiloogiraama 1 irraa qarshii 17 jechuudhaan tumee kan jiru yoo ta'u oomisha jimaadhaa irratti taaksii kana ammoo dilana olkaasuun maaliif barbaachise gaafii jettuuf ammoo deebisaan osoo hin argamin achi buutee miila bakarwaaree ta'uudhaan hafteeti jirti. Akka imaammata dinagdee Itoophiyaadhaatitti mootummaan oomishaalee qonnaa gara gabaa biyya alatti ergaman jajjabeessuudhaaf jecha taaksii irraa bilisa kan godhu ta'us ammoo kunis ammoo oomishaalee qonnaa karaa biyya alatti erguudhaan biyyattiif sharafa alaa argamsiisuudhaan madaalliin kafaltii biyya teenyaa oomisha biroo kan alaa galchuuf kafaltuuf kafaltiin biyyi teenyaa oomishaalee biroo gara biyya alatti ergachuudhaan argattu walqixxeessuudhaaf biyyattiin akka achirraa fayyadamtu taasisuudhaaf faayidaa biyyoolessaa eegsisuudhaaf kan taasifame ture. Garuu ammoo qajeelfamni amma hojiirra oolfame kan taarifa guddaa jimaa gabaa biyya keessaatii fi jimaa gabaa biyya alaa irra kaa'u kun faallaa imaammata dinagdee biyyattiidhaa ta'ee mul'ateeti jira. Kanas haa ta'u san garuu qonnaan bulaan Harargeedhaa jimaa yeroo oomishu ammoo dadhabbii daaddaa hin qabne itti dadhabuudhaan humna isaa hunda itti fixachuudhaan hurkaa itti xuruurfatee carraaqqatuudhaan jimaa isaa akka oomishatu himeeti jira. Wayita gannaa tana kan bakki hundi magartu gatiin qabunne wayita bonaati kan qotee bulaan lafa tana keessa mitira 30 gad deemee. Ogota kee illee waliin godhannu warra fi bonaas warra faarra eela qonna. Isaas jalaas harka kana kaafna. Qonnaan bultoonni Harargeedhaa har'as taanaan akkuma kaleessaatitti qabeenya jimaa isaa irraa bu'aa barbaachisu argachaa kan jirres komataati jiru. Boona nuu qotaman boona hojii qotamanii nuu qonnaan faadha jimaan deebi'ee nuun jenna. Haan jabuutitti jimaan gubatee faajaniin eegi qotee faadha jabuutitti jimaan gubatee karatti karaan cufaadhaa jabuutiin seenuu akkasii jimaan gubatee. Salaaba yeroo nurraa bitee qotusan qarshii 1500 dhibba ta'us nurraa fuudhee qoteeti. Maallee inni keessan bara akkanatti niin kasaare qarshii 1300 fudhadhaadha. Dallaalli ogguu awwataa geessine furra guuree ganda keessaan ulayyoo kanuma sadakaa kana tuuti deddeemee nuti barbaachisan nuti duufu qaaloomin isaatis nurra rakkisaa jiran nuti nyaachuutti hin jirru gatiin isaa nuuf itti hafte nuti dalaguu malee waan akka hin qabnu dikee qonyeenii luuqan as guura isa jala guura ogguun geeffadhe gatiin isaa ariifachiiftu. Xiyyeeffannoon olaanaan sadarkaa naannoo Oromiyaatitti oomisha jimaatiif kenname hojjetamaa jiraachuu isaa ammoo itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Harargee ba'aa obbo Geetaahuun Nigaatuudhaa turtii OBN wajjin taasiseen himeeti jira. Yuuniniin tokko kajimaa irratti hojjetu hundeeffamee jira. Isa kana hojii keessa yoo galchine hanga tokko gatii isaallee ol fooyyeessuu dandeenya. Qonnaan bulaan daayireektilii ooruurraa yogguu faarmii geet piraayis kan jennu sanii fi namni bira kan raabitu gatiinsa garaagarummaa guddaa qaba. Katti laffoo qonnaan bulaadha. Qonnaan bulaan garuu gatiitti laffee sana baay'een argatu. Karaa argachaa jiru jidduu kana warra jiran
ميدل مين ورجنو كنافي غير فول درات يفني كرت جنوتا دبل ثانيس امو موتمانا نورو ميادال سيرو ماغا باجما كه ستمن دفته منچا سودان كون نامبولا كابينيا جما يسار رافا يدما تاسوف هوجتا كجروفيم دمبين تو نوتيفيم سرنا غباتي في قلقلنا جمانا نورو ميادا كام بي جرو سمو قاما كرورا كناتو اتغاوتمان واجر دلدلا غودنا هارر جبام ابو رياض محمد تورتي اوبيني وجين تازيسن هيمه ترونيساني ادتما نمني جما دلدلو كميو ايما نان نورميا قباچو قباچو نان نورميا غس دلدلو داف قجل فمچ كنجدو توكو يسغنا اني برا حجمان ني بدان دوران كان اندرا بونو دام بيتنسن هندنده مچو انكاش قتيبلو رابيتتا قجل فمچ كنجدو بور الرارقو كن كن يكودندو قجل فما كن وجير اولچني مرامرتون اوميش جما قن نامبولا حرر گيتر مراجرتوتن امتي چفاي يدما تاسي سودان تنكرا دروم مايرق اجيل چتومو تنولا يوم مادا قن نامبولا حرر گيتي بنوف ديمتون واولو مانو ارگوف جروتام